Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtan irratti isiniif haa baay'atu. Obbolaa koo akkam ooltan, akkamiin sa'a kana geessan. Waaqayyo kan guyyaa kana nu argisiise maqaan isaa kan ulfaateef kan kabajame haa ta'u. Amiin. Egaa hundumti keessanuyyuu yuutuubii keenya akka nuuf jajjabeessitan maqaa rabbiitiin isin gaafana jecha akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti walaloo tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Mata duree walaloo kiyyaallee nagaan siif haa ta'uu jetti. Nagaan siif haa ta'uu biyya koo Itoophiyaa, badiin ati hin qabne maaf sitti murtaa'aa? Dhiigni ilmaan keetii lafatti maaf yaa'aa? Imimmaan saba kee sirra dhangala'aa? Maal taate biyya koo hundumaa dandeessu, nama saba baay'ee si'iidha kan bulchu. Hundumaa qabda ture saba hiyyeessaaf dureessaa, harka diriirsetu si'ituu geggeessaa. Eessa dhaqe har'aa jaalalli kadeessaa? Eentu sirraa fudhatee nageenya duraanii? Itoophiyaa maal taatee yaa haadha saglanii? Maal taatee haadha koo maaliin si tuqanii? Nageenya dhabuurraan ilmaan kees dhumanii. Jirraa isaan irratti ibidda qabanii, guyyaa tokko keessatti meeqa wareeganii? Boolla tokko keessatti 10 awwaalanii. Maal taate Itoophiyaa maaliin si dhahanii? Si balleessuuf jiru warroonni jalloonni, sirraa wareegaaru guddaaf daa'immanii. Boombii irra darbanii mana isaanii gubanii, iddoo boqotanii bosona galanii. Dheebuu fi beeluudhaan kunoo wareeramanii. Biyya koo Itoophiyaa aadaaf sabuu beekti, harka diriirsitee Waaqayyos kadhatti. Isheen haadha keenya hin laannu diinatti, yeroo meeqa caafamee maqaan Itoophiyaa macaafa irratti. Harka koo mirgaatu fakkeenya isheeti, mee hundumtuu laalaa hubadhaa sirritti. Biyya koo Itoophiyaan biyya qulqulleetti, biyya eebbifamtuu biyya gadaa miti. Biyya Yaaredii fi biyya Takla Hayimaanooti. Itoophiyaan hin baddu diinni maaf oolatti? Akkamitti baddii biyyi Laallibalaa? Kadhannaa abbootii ishee irratti jira. Abbaan keenya Wuheen biyya Misrii dhiisee biyya Itoophiyaaf kadhannaa taasisee. Kadhannaa isaatiin dhiifama argamsiisee, waadaa isaaniitii biyya koo eebbise. Takla Hayimaanootis firiin Egzaariyaa kadhachuuf kan ture biyya koo badiirraa. Waggaa 22 guutuu miila isaan dhaabbate, biyya Itoophiyaa faraara kadhate. Har'allee ni jira kadhannaan isaanii, tasumaayyuun baddu Itoophiyaani. Eenyutu diigaree kan Waaqni ijaare? Akkanumaan xaaraa namni ija foonii, inni addunyaa uume osoo jiru Waaqni. Jiraachuu fi baduu fedha isaatiin Waaqayyotti woonyaa nuuf ta'a dhiifamni. Waadaa hedduu qabu abboonni waaqarraa. Qulqulleetti Arseemaaf Kiristoosii Samraa, Abuwee Takliyyee Daawitii fi Musee. Waaqayyo gargaaree isaa kan geggeesse, iddoo lamatti hiree galaanas ceesise. Keenya Waaqni jabaadhaa tasaa yoom nu dhiise? Nu fura Waaqayyoo dheekkamsa hambisee. Nan kadhadha Gooftaa harka koos diriirsee. Akka nuuf dhiifamu badii nan balleesse. Gidiraan keen dhumoo ati yaa biyya lafaa? Ani yoom maal godheen dheekkamsarraa hafaa? Jiraachuu dadhabnee taanee nama qofaa, balbala jireenyaa situu nutti cufaa. Gidiraan keen dhumoo hawwiin kees hin dhumu, yoo gaarii hojjete namni hin jaallatamu. Ati nama gantaa akkuma daabiloosii, sirraatii nutti dhufe dheekkamsiif qorumsi. Si keessatti dhalannus nu nama taanusi, jireenya gabaabduu kan kee hawwinusi. Akka jiraannettis jiraannu nuti ma jiraannaa, gajaraa fudhannee siif jecha wal lollaa. Hawwii keetiif jecha meeqa dhumaa oolaa? Hawwii kee guutuudhaaf deemni biyya alaa. Mararfannaa malees nu darban fooqeerraa, jiruu kee fooyyessuuf argachuuf doolaaraa. Gaazin itti dhoohee meeqa boqochaaraa? Meeqa lubbuu dhabnee balaa makiinarraa. Biyyi lafaaf jecha arganne gidiraa, guutuu dhalanneetu hanqoo taanee jirraa. Sababa keef jecha nuti dhabne firaa. Biyyi lafaa tuni nuuf taate habaaboo fi gaaddidduu, aduu yootti bahu kan goggogee badu.
nutti calaqqistee akka meetii fi warqii nu dhugaa nutti fakkeessitee nu keessaa fuute qalbii lubbuu keenyaaf immoo nuuf dhabsiistee wabii biyya lafaa tunii gidiraa baay'atti badiitti si geessuudhaaf hunduma simatti jireenya ishee keessaa gaarii fakkeessiti damma si laachati bool'atti si gatti dukkana qileedhaaf lubbuu kees ni laatti xiqqaa fi guddaallee maal waa mararfatti tokko osoon hafin hunda dabarsiti tokko garaa laafti tokkotti jabaatti ilma namaa hundaa waa lama dhoowwiti daandii jireenya irraa isa dabarsiti fedha keenya malee cubbuu nuuf kenniti waaqayyo koo nu oolchii dheekkamsa jalaati xumuradheen jira yaada koosa sitti kan na jalqabsiisee kan na xumursisee maqaan waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Egaa hundumti keessanuu sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu bira dhaabbadhaatii nu jajjabeessaa isiniin jennu obboloota koo iddoo dogongora kooti immoo laaltanii akkanaaf sirreessitan kabajaa fi jaalalaan isin gaafadhaa. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Guyyaan guyyaa eebbifame hunduma keessaniif iyyuu haa ta'u.